Akkam jirtu Maatiiwwan Akaadaamii barumsa keenyaan har'aa kan ilaallu jechoota dhedheeroo afaan Oromoo akkamitti dubbisuu dandeenya, sagaleewwan afaan Oromoo walitti fiduudhaan jechoota akkamitti dubbisuu dandeenya, jechoota dhedheeraa kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluudhaan jechoota dhedheeraa akkamitti akka dubbisuu dandeessan itti baratu jechuudha. Kanaan dura jechoota sagalee lama qabanii akkamitti akka dubbisuu dandeenyu isinii agarsiisaa tureera. Isiniif hojjedheera viidiyoota garaagaraa har'a immoo amma 3 fi isaa ol kan qabanii jechoota dhedheeraa yeroo dhufanii akkamitti barreeffama keessatti dubbisuu dandeenya sirriitti, akkasumas akkamitti immoo dubbisuu dandeenya kan jedhu sagaleedhaan qoqqoodee isinii agarsiisa jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii kana subscribe gochuudhaan barumsoota garaagaraa itti argattu. Akkasumas namoonni viidiyoo kana dhumaatti ilaalaa like gochuun jalqabaa isiniin jedha. Namoonni sirriitti immoo afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaa dabalatee barumsoota biroos karaa keessoon sirriitti barachuu barbaadan yeroo gabaabaa keessatti barreessuu, dubbisuu akka dandeessan yoo barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Nu bilbiluu dandeessu. Barumsa keessanis sirriitti bakkuma jirtanii sa'aatii isinitti mijatuun barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu akkuma argitanii asirratti maaltu jira? Sagalee jira. Siin gama kanaan sagalee jira, gama kanaan immoo jechoota walitti dhufee kan jiru wal maknee ilaalla. Kanaaf asii sagaleedhaan qoqqoodnee yoo ilaalle kanaaf achi boodaas sagalee dheeraa dubbisuu hin cimatu. Jalqabaan inni guddaa maalidha? Sagalee adda baasanii beekuudha. Sagalee erga adda baasnee booda achi booda maal nu rakkisu? Osa kana walitti fidanii dubbisuun nu rakkisu. Inni guddaan maalidha? Jalqaba sagalee adda baasuudha. Kan dogoggorru sagalee adda baasnee dubbisnu kanaafidha kan nu rakkisu jechuudha. Asii maalidha? Baa jedha fakkeenyaaf. Sagalee dheeraa qaba. Baa, di, ya. Baa ammasitti sagalee dheeraa qabna. Baa yeroo jennu di yeroo jennu sagalee gabaabaa qabna. As immoo yaa jedha. Kanaaf sagaloota afaan Oromoo jiranii beekuun barbaachisaadha. Kanaaf baa, di, yaa. Iktanii baa, di, yaa walitti baadiyyaa ta'a. Baadiyyaa ta'a jechuudha. Inni kun immoo sagalee meeqa qaba? Sagalee 4 qaba. Asii bi, li, su, ma. Argitanii? Bi, li, su, ma. Walitti bilisummaa. Bilisummaa ta'a jechuudha. Asii sagalee 3 qaba. Sagalee jabaallee asii kaalama jira waan ta'eef hin jabaata. Boo, oodha dubbachisuun boo, ki, su. Bokkisuu ta'a jechuudha. Walitti bokkisuu ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee meeqa qaba? Sagalee 4. Kanaaf sagalee qofaatti akkamitti dubbisna? Asii sagalee qaba lamaan isaanii ca, la, qi, su. Qi kana jabeessuun qaba maaniif lama waan ta'eef. Ca, la, qi, su. Walitti calaqqisuu ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee 3 qaba jechuun kun. Kanaaf sagalee 3 akkamii qaba? Cee, si, suu. Cee, si, suu. Walitti ceesisuu ta'a jechuudha. Ceesisuu ta'a. Okay. Gara kanaa yeroo deemnu immoo kana immoo sirriitti ilaala isa kana. As keessatti sagalee adda kan ta'e maaltu jira? Irra buutaa jira. Asii immoo hudhaan jirti. Kanaaf sagalee irra buutaa fi sagalee hudhaan addadha. Kanaaf asii naan irra buutaadha. Asii immoo abirratti iddoo kanatti hudhaan jirti. Kanaaf bakka hudhaa sagalee keenya liqimsinee bakka irra buutaas irra buunnee dubbisnaa jechuudha. Kanaaf da gabaabaadha. Da, n, da, a, ma jedha. Sani dan jenna asitti na irra buutaa kana sagalee daa wajjin haa dubbisu. Dan, da, a qofaatti kana hudhaa booddee qofaatti dubbisna. Dan, da, a, ma. Kanaaf danda'ama.
jenna jechuudha. Asitti immoo sagalee meeqa qabna? Asis sagalee 5 qabna jechuu dandeenya. Maaf irra butaa jirti waan ta'eef. Kanaaf sagalee 4 qabna. D jenna. D asii B asii U. Kanaaf walitti D D B U. deddeebi'uu ta'a jechuudha. Deddeebi'uu. Okay. Walitti deddeebi'uu ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee maalii qabna? Asii qubee dachaa qabna. Saa fi haa walitti yeroo hundumaa shaa jennee dubbisna. Asii immoo irra butaa qabna. Kanaaf sagalee 4 qabna. Diim jenna. Diim shaa shaa. Diim shaa shaa. Ittanii walitti dimshaasha jenna jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo fal jenna. Falmataa. Falmataa. Ittanii laan maalidha? Irra butaadha. Falmataa jenna jechuudha. Asiis immoo dhuma asii yeroo dhufnu naan irra butaadha. Kanaaf sagalee 4 jechuu dandeenya. Maaliif naanis akka sagalee tokko ni fudhatamti waan ta'eef jechuudha. Kanaaf fin jenna. Finfinnee. Walitti finfinnee jenna jechuudha. Finfinnee jennee dubbisna. Gara kanaatti yeroo dhufnu immoo asis sagalee 4 qabna. Maaliif irra butaa maal qabna? Maa kana qabna. Nu maa jenna. Maa kanaan jabaata. Kanaaf maa irra butaa kana sagalee maagaa wajjin yeroo dubbisnu gam jenna. Gam nu maa jenna. Kanaaf asitti gam nu maa jenna jechuudha. Asitti immoo maalii qabna? Sagalee jabaa 2 qabna. Asiin gaa 2dha asaan. Kanaaf gaafa isaa jabaatanii dubbifamu jechuudha. Kanaaf asii geessu. Kanaaf walitti geggeessu ta'a jechuudha. Inni biraan immoo go jetaa wuu asii ma. Ma. Wuunis hin jabaata, maanis hin jabaata. Maaliif? Qubeen dubbifama wal fakkaata 2 yoo ta'e dhufe yeroo hundumaa jabeessinee dubbisna waan ta'eef. Gowwummaa ta'a jechuudha. Gowwummaa. Okay, asitti immoo kottaa sagalee 3 qabdi. Kanaaf jaa sagalee dheeraadha. Jaa. Warri kun immoo gabaabaadha. La. Jaalala. Walitti jaalala jenna jechuudha. Asii immoo ji jenna. Ree jenna. Kana akkamitti dubbisna askii? Kana dubbisa. Kun qubee dachaadha. Naafiyaa yeroo hundumaa naafiyaa akkasitti naa dursi achitti taanee yaa dhufaa taanaan qubee dachaa nya jennee dubbisna. Kanaaf ji ree nya. Jireenya walitti jireenya jenna jechuudha. Jireenya jenna. Inni biraan immoo asii sagalee 4 qaba. Iddoo kanatti ilaala. Asii maal qaba? Sagalee 4. Kanaaf sadan isaanii sagalee gabaabaa dhumaa duwwaa sagalee dheeraa qaba. Kanaaf ka ba ja. Argitanii? Ka ba ja maa. Isa kana maa jedheen dheeressa jechuudha. Warra kana garuu kaan jedhu, baan jedhu, jaa jedheen dubbisu. Gabaabseen dubbisaa. Ka ba ja maa. Walitti kabajamaa ta'a jechuudha. Kabajamaa. Asii kitaaba. Walitti kitaaba ta'a jechuudha. Okay, asii sagalee 5 qaba inni kun. Sagalee 5 qaba. Irra butaas qaba waan ta'eef sagalee 5ffaadha. Kanaaf laata. Walitti kon jedha.
konkolaata walitti konkolaata ta'a jechuudha. Asii la ga gabaabadha lamaan isayyuu la ga achi isheen kun caa fi haa chuu jedhamti. Chuu kanaaf la ga chuu walitti lagachuu jennee dubbisnaa jechuudha. Okay, ishee kana ammoo akkamitti naa dubbistu? Asii maal irra butaan maan jirti iddoo kanatti maan irra butaadha. Kanaaf li qi m su li qim jenna. Qim jennee kana hojii dubbisne haala salphaan dubbisuu dandeenya. Li qim su walitti liqimsuu ni ta'a jechuudha. Okay. Asitti immoo yeroo deebinu maal ta'a? Maan ta'a. Naan irra butaadha. Doon hin jabaata lama waan ta'eef. Kanaaf maan guddoo walitti maan guddoo ta'a jechuudha. Asii sagalee sadii mi, asii ci, asii immoo ree. Mi ci ree walitti miciree ta'a jechuudha. Asitti sagalee gabaabaa lama qabna. Iddoo kanatti immoo maal lama waan ta'eef hin jabaata. Kanaaf mucuma walitti mucummaa ta'a jechuudha. Asii oodhaan jalqaba. Oon kun qofaatti jalqaba irratti dhufnaanis akkuma of dandeesse sagalee mataa ishee qabdi. Kanaaf sagalee tokko, lama, sadi, afur sagalee afur qabna. Kanaaf obboleessa walitti obboleessa ta'a jechuudha. Asis oomaa dursii jira. Oromiyaa walitti Oromiyaa ta'a jechuudha. Oromiyaa ta'a. Itti aanee immoo kan jiru asii maaltu jira? Qaa jenna. Maaliif qaa jennee dubbisna? Alamadha waan ta'eef sagalee dheeraadha. Qaa ne achi suu qaaneessuu walitti qaaneessuu jenna jechuudha. Iddoo kanatti yeroo deebinu qeedha. Achi ra n sa qeeransa. Kanaaf naan maalidha? Ni jabaata. Raan hin jabaata. Naan irra butaadha. Kanaaf qeerransa walitti qeerransa jenna jechuudha. Asii qoo jenna. Qoo jenas qaa xiqqaadha. Qaa guddaadha. Asii qaa xiqqaadha. Qoo ni qaa wallaa xiqqaa lama waan ta'eef hin jabaata. Qoqqooduu walitti qoqqooduu ta'a jechuudha. Qoqqooduu. Asitti immoo raa jenna. Sagalee dheeraadha. Alamadha. Raa fa achi muu. Raa fa muu walitti raafamuu ta'a jechuudha. Asii rii jenna. Achi fee n naan irra butaadha. Rii fee n sa walitti riifeensa jennee dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Inni kunis sagalee afur qaba. Maaliif? Laan asirra butaa jirti waan ta'eef. Kanaaf saalfachuu walitti saalfachuu ta'a jechuudha. Saalfachuu. Inni itti aanee jiru maali? See jenna. See jedheen dubbisa dheeraadha kun. Seene saa walitti seenessaa jedheen dubbisaa jechuudha. Asii suu caa fi haa yeroo hundumaa chaadha waan ta'eef choon jedha dubbachiisuun oo waan ta'eef kana sochoosuu jedha. Sochoosuu jedheen dubbisaa. Asii immoo sagalee afur hin qabaa. Kanaaf tajaajila.
walitti tajaajila nan jedha jechuudha. Asitti immoo maal ta'a? Tuudha fa kanaan jabaata. Maaliif fa lama waan ta'eef fa jedhee jabeessuun qaba. Asii tuffachuu walitti tuffachuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan sagaloota afaan Oromoo sirriitti gargar qooduudhaan adda baasuudhaan jechoota dheeraa yoo ta'an illee akka kanaan shaakaluu dubbisuu dandeenya. Barreeffamallee yeroo goonu wanta afaan keenyatti yeroo dubbinnu sagalee qoqqooduudhaan shaakaluudhaan barreeffama shaakaluu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf afaan Oromoos ta'ee Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaa dabalatee barumsota biroos barachuu yoo barbaaddan bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo WhatsAppii akkasumas Telegraamiidhaan nu argattu. Bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijeetuun karaa onlaayinaan sirriitti barumsa keessanii guyyaa guyyaan seentanii barattanii yeroo gabaa keessatti barumsa barbaaddanii barachuu dandeessu. Nu dubbisaa isiniin jedha. Barumsi keenya har'aa kanaaf akkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.